Garuu maal dhiyoo tana guyyaa Jawaar bahe sana amma afaanumaan jette malee hin gammanne jedhaniiti ati maal taate? Eenyu ani moo? Ee. Osoo jijjiirra ilaalte wallaa hudduun na itoo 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 ol utaalee miillee dhiisu. Kanatti mukatti buqee naa fi mucaan tokko walitti buune kanatti. Osoo wal afaan fiidanii anaa dura imaanaa itti hima. Kalbi Faradaa sitti himnaa waa firraa eedaa arra booda arra booda firraa eedaa namni kun nama badaadha sitti himna. Asuma na bira teessii bara aminuma isumaan buloo godhaadhe. Ee gammachuun gaafuma inni daa'iru malee ammaan tana barnatti haaftuu jee jaani. Ee. Jihaan isin isin garsiisa laala dhumarratti. Nuti asii biraankii dalagu jirra. Inni achii kophee ol guuree kofoos baafatee asii tarree galchee akka nama kophee gurgurutti taa'u jira. Wayii mul'atte quxishuunsaa nageetti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota keenya akkam nagaa fayyaa jirtanii nuti nagaa qabna alhamdulillah rabbil aalamiin. Ammas nageenyi rabbi guddaan bakka jirtanitti waliin haa jiraatu isiniif haa baay'atu jecha. Eenyurra piraanki dalaguu deemna bilbileetti piraankuma argaa turtan san ammallee nama biraas irratti dalaguu deemna guyyuma san jechuudha as tuuminnetti fooxaa jijjiirratti jirra istoriyaan. Shita kanarraa maraatte naan hin jeenaa wallaalumaan qaba garuu asiin kaane fooxumaa isin natti jijjiirti. Ee maaliif yoo amma arra nama biraatti irratti tokko irratti dalagee kaan irra bor dalaga jee ni dhagahan nama tokko lama irratti miti kan dalayne nama hedduu irratti dalayne waan ta'eef saniifuu osoo isaan hin dhagahin ammaan tana ammaan tana jechuudha isin himnu naan jedhanii jira warri irratti dalagee nama biratti irratti dalaguu deemaa laakiin itti himee jira hin himanii akka dhugaatitti garuu dafnee ammuma irratti dalayne hundaa fixuuf jechuudha. Saree salaam jeegaa. Assalaamu alaikum jenne isa lakkoofsa namaatiif barna aarsu jira. Lakkoofsa uummataa damnee gumee assalaamu alaikum jennee hamarreef san damnee maas akka qabnuuf mara. Assalaamu alaikum isa gisee 10 maruu jirra. Guyyuma tokkotti hogguu heddummaatti beekte akkuma waan reefuu fi kunis tokkuma. Kaalus dalagaa kaalus. Warroonnatti. Akkasii amma mootu jadiid irratti dalaguu deemna. Jadiid irratti deemte? Jadiid irratti dalaguu deemna piraankii kana. Eewa saayilanti godhi kiyya kan dhageenye. Jadiidin maal jechuudha? Hello akkami jadiid? Fayyaadha. Waalaikum. Akkami baga gammaddan kaa. Eewa maaliif baga gammaddan nuun jechuu dhabdan garuu isin komanne. Bareedaayyee. Gammachuun dhiisii tadhuma hin qabne rabbi haa godhuuti. Garuu maal dhiyoo tana guyyaa Jawaar bahe sana amma afaanumaan jette malee hin gammanne jedhaniiti. Ati maal taate? Eenyu ani moo? Ee. Osoo jijjiirra ilaalte wallaa hudduun na itoo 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 ol utaalee miillee dhiisu. Ani akkas hin dhageesse kaan faallaa kana dhageeti naan jedhan jadiit hedduu aaree jira. Jawaar bahutti hedduu itti hin gammanne jaanii hin beeku ani kama duraan kofollee taphachuu jirru gisee jawaar bahee dhaga fuudha guuree lole jedhan. Warruma wajjin jirtani kaa saahibbanuma. Ee. Haddaati immoo ati kun akkamiin beekta garaa namaa garaa fitu wallaala feexootti dhugan jette Oromooni. Akkamiin beekta garaa namaa ati garuu maal taate jawaar kun maal si godhe isaa ati kophatti Oromoo hunda keessa. Wallah wali inni na godhe bas nu yaadaa kanumaaf nu yaada nu jaalataa. Duuba maaltu si gaddisiisa yoo inni bahe jedhan akkamitti aarta ati baga gammadde siin jedhu ofis irratti dawwalee bilbila illee irra cufteeti maaltu na galchee abbaan fedhe haa gammadu maal naa godha bahe hidhamee fi hidhuu ala jiraate illee naa takkuma jettee lolte jedhani. Ani moo wallahi lama sitti irrattu wasakha wasakha kalbi kalbi ibn kalbi hada hada qama qalbi wallahi latim. Akkanatti Amma baay'een kaan amma baay'een ni beenu maal sodaatu amma isuma sannatiin. Laati Jawaariin qofa osoo hin taane egaa hundi isaaniitu Baqqalaa Garbaa faallee Hamzaa Booranaa ammallee namuma hundaa warra hidhamtoota siyaasaa Shamsaddiin Xaahaa haa ta'u Dajanee Xaafaa hundi isaaniitu leesh baanachoo keessa taa'uu qaban ture jettee jedha. Ani moo Ee ani bari fijaa jechaan ture simaa maalaaf. Kaamila. Eh? Ana fidaal Juwaar jechaan ture nama kana jaan mara geesse. Laa ati waan Ni jirtu amantaa? Akkas jechuun moo eeka amma sirriitti amanee mi sirriitti amanee mustariyaa nuuna bira jirti hara amantee jirtiiti. Yoo feete si haa dubbistu. Walumaan na jenne. Ayyee. Haa. Ooy. Fayyaadha. Eh? Umma seetingii. Leesh sitingiin dhaluu deemaan. Akkamitti? Sagaraa sanaaf siitingii baaseen si'a. Maaliif? Siitingii. Hayi. Siitingii. Wallahi maqaa ajaa'ibaa jechuun ni jarjarte garuu. Ah, homaa rakkoon qabu. Ayyee homaa rakkoon qabuuti. Bilaafiya nyaadhu kashifaa rabbi siif haa godhuuti. Garuu nama hedduu jaa barka akkana nama halkan sa wajji jirtan gisee joor ba'uu san garteemi. Isaanuma hundaa'u abaluu osoo hin ta'in. Nuti akkami jenna namni waan quba hin qabne immoo nuti. Waa hin qabnu bar gammaddee fi gadditee ta'e wal biree galla. Ana amma barattoota jedhii juwaal barumsaa juwaal maal jechaa oolanuu nama akkas jiru ni baraaleen jaan malee fayya qabajee irraan irraa nama yoo akkas irraa ulaalu. Gammachuun gaafuma inni daa'iru malee ammaan tana barnatti haaftuu jee jaani. Anaa jee Eh. Wallahi haa jennu amma natti himame nama sana. Wayyaa addee maal beenne isa namni ammaan tanaa dubbii mataa qabeetuma fiigaani walli ati akkas hin jenne cinuma itteen isaa isaaniitu itti guutee nu hime malee. Kalaas wallahi balaa maal argame. Eh? Balaa maal argame. Manaa waa barna uma zaahiriin ogguma san sibira taa'ee achi garagalee mana kaan seenee nu dubbise. Naa malee zaahiraan nam tokko waliin gadi jennee as wajji jirus kana firaa beekaan gara. Hin garree bar silkumaan sitti nutti himan malee hin baane si bira jiran ture. Kalaas namnummaan isinitti hime sanuu kaa'ina matummaan isaatu nama Oromoon akka guddattu hin barbaadu. Maqaa Oromootiin daldal hattuu. Hattuudha mee? Aywa akka warra ni jiraanne maqaa isaa adda warmaa hedduu jira beese fakkeenyaaf ni beektan isinui. Eh, nama akkasii faadha jechuudha. Malee ati waan takka inuma hin qabdu. Malee wallaan waan akkanaa maal akka dhugaa ammaa ni qoosana fakkaatti beektaa isinii isinitti hime gammachuun an gammade. Maal fa taate gisee gammadde san? Wayi oli odoo darajaa irra ol fiiguuti beektaa akhbaara cinaa dhageetiin gabbuu mana kiyyatti. Ayyee. Oduma seetaa beektaa jiru Haa. gabbu'eetiin calbii akhbaaruma kana barbaadeetiin gabbu'ee Haa. gisee dhibbarraa dhibba jarri bahan biyya bilbilee Nuraddiin fa'aa ijoollee teenya takka ni beektaa isaanii bilbilee biyya gaafadhu. Haa. Barbee bahuu didee naan hin jenneere. Anaa si ol fiigu kanatti murtee bu'ee naa fi mucaan tokko walitti buune kanatti. Osoo wal afaan fiidanii anaa dura himanaa itti hima. Oh. Wayi duba akkami gammachuu ta'e dila sana akkamitti akkana dho'isan garuu faraduma himan dhiisi. Faradaa sitti himnaa waa firraa eedaa arra booda arra booda firraa eedaa namni kun nama badaadha sitti himna. Asuma na bira ta'e si bara aminuma isumaan buloo godhaare. Ee hin dhufne lakke kanuma yaada fiddeetuma faradaa sirra keessee biraan keessa irratti dalageette. Akka walitti fidde sana saree har'a. Akkanuma faradaa guddicha kana fiddee sirra keessee nama nama bulook namaan godhu dhabeetumaan isumatti achi garagalee barbirra. Laa walla biraan keda. Wallaa piraanki sirra dalagu jirra. Dhiifama gaa wallaa jadiid keenya dhiifama guddaa nurraa ta'e piraankii dalagu jirra. Musta'een irratti hin dura dalagee mustariyaan kun hunda tumtee kaate beetee rabbi waan na baase. Amma kifaayaatti dhibii yoo si bira jiraachuu baatte dawalee isirratti illee kophaatti irratti dalaga. Muktaar immoo bilbilaan kaasu irratti dalagne inni irra bilbilee amma abdii fa'aa irratti habiibi waayyuu fa'aa irratti nama hedduu irratti dalagee beekte. Bilbila mustariyaan beeku ree maaliif hin kaafne? Kanan qabannee ka duraanii beekamu. Ayyee amma kana nu jalaa kaas jeen. Yoo itti himan beeku. Kalaas itti Ittuma wanti deebisnaa dhiisi bes. ittuma deebisnee irratti walla kalaas. Tamaam hayyee. Miseejii barreessa. Eh? Hin beekne wallahi ka. Wanni dhabeeytee ani nama Jawaar jaalatu malee kaan takka nama tokko irratti hin hojjetu, warra hin hojjedhu, warra Jawaar hin jaalatu qofa irratti hojjedha. Kun immoo akka dhugaatti nurra daleetti akka hin jenneef ka warra isa jaalatu qofa keessaa filee irra hojjedha. Eeywa, baay'ee gammaddan kaawwa hin irraanfadhee bara wallahi, alhamdulillah, rabbi gammachuu fi taphaatu nu haa godhu kaa'e. Eeywa, inshallah rabbi walitti nu haa dhaabuti. Eeywa. Waliin waa galchu, waliin waliin waa waa galchu. Ee wallahi. Akkasii ayyee dhiifamaa, nagaatti ulfaadhu jiraadhu. Ayyee ayyee. Na sodaachisu jira piraankiin kun. Wallahi. Isumaan na sodaachisee gaa waa sirra fidaayii. Anis tanaan bira hordoftoota sodaachuu jira. Nama irratti daleedduu kanan sodaadhu. Ee, Hordoftoonni hordoftoota. maal ja'a madiriin jira. Hordoftoota maal? Tokkuma gaddistee ilaalta haati mis mushkila. Ayyee itti fufi. Akka nagaa hordoftoota fi kabajamtoota kaamilaatu an akkuma Iddoo kana sirra gadi dhiifnu if cinaa kaa'anitti asuma taa'eetuma waan isiin jettu dhaggeeffachuu jira. Amma booda immoo hin jiru nageetti mana hirribaatiin dhagee ciisaa. Laa wallaahi, laa wallaahi, sodaa hagam fixuu na biraan deemu sodaatatti namarra dalagu jira piraankii kana. Egaa piraankii dalagu jiru kana fakkaataa viidiyoo isinitti dheeressinu gaggabaabsine xiqqaa 10, 11, 12 akkas isinii gadhiifna. Hojii kaanus. Kakaanus illee kana fakkaata. Kakaanus jedha kan jadiid viidiyoo jadiid irra hojjenne kana fakkaata. Lollee nu arrabsinee waan takka hin jenne, maashaallah galatoomoo obsa qaba. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti, Warahmatullahi wabarakaatu. Bye. Hojii kaanus isin garsiisa laalaa dhumarratti. Nuti asii biraankii dalagu jirra. Inni achii kophee ol guuree kofoos baafatee asii tarree galchee akka nama kophee gurgurutti Eeyyoo taa'u. taa'u jira. Wayii mul'atte quxishuunsaa nageetti.